Yooyyaa malee yooyyaa, dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo, sagantaan keen am jalqaba. Filannoon Itoophiyaa naannoo gariitti xumuran bu'aan isaa bakka gariitti maxxanfamaa jira. Garuu bashaashatti beekamne. Namoota filannoo kennan 1490 keessaa muummichi ministeeraa Abiy sagalee 1429 argachuudhaan guutummaa guutuutti injifataniidha kan jirani. Lammiin Ameerikaa ka waraqata ajabdummaa qabu du'ee argama. Kaleessa ganama naannoo sa'a 1 Finfinnee hoteela Raadisan Buluu keessatti lammiin Ameerikaa gurraachi tokko ka boordiin filannoo waraqaa eenyummaa taajjabdummaa kenneef kutaa hoteela isaa keessatti du'ee argameera. Tigraayitti lol jabaa deemaa jira, garuu humni TPLF injifateen sobaa jedha raayyaan ittisa biyyaa. Kanaaf oduu dabalataa nu waliin tura, an Asli Gilgalooti. Dhaggeeffattooteen, oduutiin jalqabaanii Itoophiyaa bakka garaagaraatti filannoon biyyaalessaa marsaa ja'affaa xumuram. Naannoo Sidaamaaf Gambeellatti sababa hanqina waraqaa filannoo sagalee kennachaa turan. Bakkeewwan sagalee kennuun kalee xumurameetti bu'aan filannoo sadarkaa buufata filannootti if godhamuu eegale. Ministeerri muummee Abiy Ahmad bakka itti dorgome buufata filannoo Bashaashatti sagalee hunda argachuu gabaasan keenya kaachi jiru Yaadata Biraanuu nu beeksise. Haal Jimmaan kee jiru eegal. Buufata filannoowwan kaleessa irra naanna'aa ture keessa deemee akkamitti jirtu jedhee ilaaluuf yaaleen jira. Gariin isaanii dunkaana isaanii diiganii bu'aa sagaleen itti kenname maxxansanii deemaniiti kan isaan jiranii. Gariin isaanii ammoo hanga naannoo sa'aatii 7:30tti warreen kaleessa hiriirri itti dheeratee ture sagalee amma reefuu lakkaa'anii xumuranii wayita isaan maxxansaa turanitti dhaqqabee argee, Jimmi haala akkanaa keessadha kan isheen ooltee jirtu. Jimmaatti ministeerri muummee lakkoofsa guddaan mo'atee jedhanii, mee kan nuuf ibsi? Hayyee, egaa ministeerri muummee godina Jimmaa magaalaa Bashaashaa bakka itti dhalatanittidha kan isaan dorgomanii. Kaleessa akkuma garree nutis yeroo isaan sagalee kennan achuma turre arginee jirra. Namoota 1490 keessaa muummichi ministeeraa Abiy sagalee 1429 argachuudhaan guutummaa guutuutti injifataniidha kan jiranii. Sagaleen hafan ammoo faayidaan ala jedhamuudhaan kan haqamanidha jechuudha. Sanaan ala morkattoonni isaan waliin morkachaa turan paartilee mormituu lamarraa sagalee hin arganne homaayyuu Bashaashaa keessatti qofa. Egaa namoonni an dubbise wanta haalaan eegaa turre ta'uyyuu isaan injifachuu isaaniitti hedduu gammanneerraa jechuudhaan natti dubbatanii jiru. Ani Abbaayinish Taddasaan jedhama. Hadha sagalee guutuu argachuu isaatti baay'ee gammannee, bakka ofuma hin beeknu isa dhugaa amma yoona baay'ee gammanne. Isaanirraa waa tokko shakkii hin qabnu, akka biyya keenya guddisanitti abdanna, bakka abdii guddaa isaanirraa qabna nu. Naannoo Amaaraa Gondaritti haleellaa hidhatoonni buufata filannoo tokkirraa raawwataniin lubbuu poolisii tokkoo fi hidhattoota lama dabruu poolisiin komishinii naannoo Amaaraa hima. Gamkaaniin Shawaa Lixaatti aanaa Dirreen Ciniitti haleellaa hidhattoonni qondaala nageenya aanichaa irraa raawwataniin konkolaachisaan isaa yoo ajjeefamu qondalichi miidhamu bulchaan aanaa Dirreen Cinii BBCtti himan. Finfinneetti ammoo lammiin Ameerikaa dhaabbata Kanta Setam jedhamuun bakka bu'uun filannoo kaleessa taajjabuuf ture tokko hoteela keessatti ajjeefamee argamu poolisiin hima. Beekaa Toomaa gabaas qaba. Filannoon Itoophiyaa marsaa ja'affaa guyyaa kaleessaa gaggeeffame bakkeewwan hedduutti nagaan xumuramus darbee darbee haleellaa hidhattoonni raawwataniin lubbuun namaa darbeera. Naannoo Amaaraa godina Kaaba Gondar aanaa Dabaat keessatti kaleessa hidhattoonni buufata filannoo tokko irratti haleellaa raawwataniin poolisiin tokko ajjeefamu Koomishinarri Koomishinii Poolisii naannoo Amaaraa Takollaa Ayifookkiruu ibsa har'a kennaniin himaniiru. በክልላችን ሰሜን ጎንደር Naannoo keenya godina Gondar Kaabaa aanaa Dabaat keessatti qaamoleen hidhatan poolisoota keenya buufata filannoo meeshaaleen keessa jiru eegaa jiraniin hidhannoo hiikkadhaa jedhaniin. Poolisoonnis hidhannoo hin hiikkannu yoo jedhaniin battalumatti dhukaasatti banan. Walitti dhukaasa godhameen poolisiin tokko yoo ajjeefamu tokko madaa'eera. Farreen nageenyaa haleellaa kana raawwatan keessaas tokko du'ee tokko madaa'ee ture. Kan madaa'e sun booda du'uu odeeffanneerra. Eenyudha isaan, eenyutu isaan ergee ka jedhu qorannoo itti aanuun adda baafama malee qorannoo halkan tokkootiin waan baramuu miti. የተጠናቀቀ ምርመራ አይደለም። Naannichatti filannoon wal qabatee namoonni yakka garaagaraa raawwatan 20 ol to'annoo jala oolfamuus Koomishinar Takollaan himaniiru. Naannoo Oromiyaa godina Shawaa Lixaa aanaa Dirree Incinniittis haleellaa kaleessa hidhattoonni konkolaataa qondaala nageenyaa aanichaa hojii filannoof socho'aa ture irratti raawwataniin konkolaachisaan yoo ajjeefamu qondaalli nageenyaa aanichaa miidhamanii hospitaalatti yaalamaa akka jiran bulchaan aanaa Dirree Incinnii obbo Cimdii Raggaasaa BBCtti himaniiru. Shufeera tokko du'e. Waansaa yeroodhuma sochii hojiidhuma deemanuuni waan itti gaafatamaa bulchiinsaaf nageenyaa faana ba'ani. Achi warruma qaama. Rukute hin barre egaa qaama diinaa ta'uu danda'a, bosona wayii keessa darbu. Ganda Guyyamaa Dabballee jedhamti aanaa keenya. Isaan rukutamanii mana yaalaa jiru. Itti gaafatamaa bulchiinsaaf nageenyaati. Achuma Shawaa Lixaa aanaa Liiban Jaawwiitti guyyaa kaleessaa haleellaa hidhattoonni raawwataniin poolisii tokko dabalatee milishaa fi aangaa mootummaa tokko, walumaa galatti namoonni sadi ajjeefamuu guyyaa kaleessaa gabaasuun keenya ni yaadatama. Dhimma kana ka gaafataman dubbii himtuun boordii filannoo biyyaalessaa Sooliyaanaa Shimallis dhimmicha akka quba hin qabne eeruun, gochichi buufata filannoorraa fageenya meetira 200 olii irratti kan raawwate yoo ta'e boordii filannoo hin ilaallatu jedhan. Oduu walqabatuun, lammiin Ameerikaa dhaabbata Carter Center jedhamu bakka bu'uun filannoo kaleessaa taajjabuuf turan Joon Maarsh Finfinnee hoteela Raadisan Biluu jedhamu keessatti ajjeefamanii argamu poolisiin magaalaa Finfinnee beeksiseera. Poolisiin dhimma ajjeechaa isaanii qorachaa akka jiru dubbii himaan koomishinii poolisii magaalaa Finfinnee Koomaandar Faasikaa Fantaa BBCtti himan. ትናንትና ጠዋት 1 ሰዓት አካባቢ በአዲስ አበባ ሬዲሰን ብሉ ሆቴል አንድ ጥቁር አሜሪካዊ Kaleessa ganama naannoo sa'a 1 Finfinnee hoteela Raadisan Buluu keessatti lammiin Ameerikaa gurraachi tokko ka boordiin filannoo waraqaa eenyummaa taajjabdummaa kenneef kutaa hoteela isaa keessatti du'ee argameera. Hojjettuun hoteelichaa akkuma barame kutaa qulqulleessuuf wayita seentu du'uu isaa agartee poolisiif gabaasa gooteen, ogeeyyiin teeknikaa poolisii bakkichatti argamanii odeeffannoo walitti qabatanii reeffi isaa gara buufata fayyaa akka geeffamu godhaniiru. Haga ammaatti sababni du'a isaa ifatti beekame hin jiru. Kana beekuun ka danda'amu wayita bu'aan qorannoo reeffaa beekamedha. Namicha giphii isaa keessatti qorichoonni hedduun argamaniiru. Qaama isaa alaa irratti madaas ta'e mallattoon sababa du'a isaa tilmaamuuf nama dandeessisu hin argamne. Kanarraa ka'uun sababni du'a isaa harka namaan osoo hin taane uumamaan yookiin immoo sababa biraan ta'uu akka malu tilmaamni jira. Kuni garuu tilmaamadha. Sababa du'a isaa inni sirriin kan beekamu wayita bu'aan qorannoo reeffaa saayinsawaa ta'e beekamedha. ሲታወቅ ለሞት ያበቃው ይሄ ነው ብሎ ማስቀመጥ ይቻላል። Boordiin filannoo Itoophiyaa namni kun akka keessummaatti dhuunfaan filannoo irratti hirmaachuuf waraqaa akka fudhate malee taajjabaa idil addunyaa beekamtiin kennameef akka hin taane beeksiseera. Dhaabbanni Carter Center jedhamu du'a hojjetaa isaatiin gadda itti dhaga'ame ibsateera. Dhaabbilee filannoo Itoophiyaa kalee taajaban keessa tokko ta'e ergamni taajabbii filannoo humna eeggat ba'aa Afrikaa isaaf filannoo biyyaalessi Itoophiyaa karaa nagaa qabeessaa fi tasgabbaa ta'een adeemsifamee jedha. Dhaabbatichi taajabdoota 12 naannolee shanii fi bulchiinsa magaalota lamaatti bobbaasuun adeemsi filannoo biyyaalessaa marsaa ja'affaa taajabuu isaa ibsa miidiyaaleef laateen beeksise. Ibsa kan hordofee Habtaamuu Xibaabuu waan dabalata gaafadhe ture. Dhaabbilee filannoo biyyaalessaa marsaa ja'affaa Itoophiyaa taajaban keessaa inni tokko humna eeggataa bahaa Afrikaa dhaabbata jedhamudha. Dhaabbanni kun ergama taajjabbii filannoo gareewwan taajjabdoota 12 naannolee shan keessatti bobbaasee akka turedha kan ibsa har'aa irratti kan himame. Kana malee immoo bulchiinsa magaalotaa lama keessattis taajjabdoonni dhaabbata kanaa bobba'anii adeemsa filannoo taajjabaa akka turan ibsa dhaabbatichi guyyaa har'aa laateen himeetti kan jiru. Naannoleen kun naannoo Affaar, Amaaraa, Oromiyaa, naannoo Kibbaa, naannoo Sidaamaa yommuu ta'an, gama magaalotaatiin immoo bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi magaalaa Dirree Dhawaa keessatti kan ergamni taajjabbii filannoo humna eeggataa baha Afrikaa filannoo taajjabe jechuudha. Haaluma kanaanis buufataalee filannoo 190 keessatti akkaataa wayita buufataaleen filannoo banaman, adeemsi sagaleen itti kennamaa ture, cufiinsa buufataalee fi akkasumas adeemsa lakkaawwii sagalee filattootaa taajjabuu isaaniiti hoogganaan ergamichaa Ambaasaaddar Abdillaa Uleed Alii kan isaan himanii. Gama biraatiin ergamni taajjabbii filannoo humna eeggataa baha Afrikaa kun buufataalee filannoo inni taajjabe keessaa 19% kan ta'anitti filannoon yookaan adeemsi sagalee kennuu barfatee akka eegaledha kan isaan dubbatanii. Kanaaf sababni immoo keessattuu haala qindoominaa fi dhiyeessii meeshaalee filannoo harkifataa ta'uu isaaniiti kan isaan himanii. Gama biraatiin keessattuu hirmaannaan dubartootaa filannicha irratti yookaan gama sagalee kennuutiin quubsaa akka ture dubbataniiti kan isaan jiranii. Kana malee immoo keessattuu buufataalee filannoo gama filattootaaf mijatoo ta'uutiin buufataalee filannoo isaan taajjabaa turan 190 kana keessa 89% kan ta'an mijataa akka hin turres ergamichi himeeti kan jiru ibsa har'a laateen jechuudha. Akka waliigalaatti filannoo kutaalee biyyattii baay'eetti tasgabbaa'aa fi naga qabeessa ture jechuudhaan kan gabaasa jalqabaa yookaan immoo preliminary report kan har'a baase jechuudha. Isaan malee boordiin filannooleen ibsa kennitee jedhanii reefuu isaanii maan himan? Wanti haaraan isaan daran maan? Gorsituu dhimmoota kominikeeshinii boordichaa kan ta'an Sooliyaanaa Shimallis dhimma isaa. Isaan ijoodha jechuudhaan kaasan keessaa inni tokko keessattuu adeemsa bu'aan filannoo toorawwan miidiyaalee garaagaraa irratti barreeffamaa yookaan itti ibsamaa jiru irrattidha kan isaan dubbatanii. Keessattuu odeeffannoowwan bu'aa filannoo ragaalee qabatamaa irratti hin hundoofne gama rogeeyyiitiin, akkasumas namoota miidiyaalee hawaasummaa akka Feesbuuk irratti hordoftoota baay'ee qabaniin ibsamaa akka turanidha kan isaan dubbatanii. Keessattuu bu'aa filannoo sadarkaa buufataalee filannootti maxxanfamu gabaasuu, barreessuunis ta'e yaada irratti wal jijjiiruun ni danda'ama jechuudhaan kan isaan kaasanii. Haa ta'u malee, bu'aa filannoo buufata filannoo tokkotti maxxanfame ka'umsa gochuudhaan ragaa qabatamaa osoo hin qabaatin naannoo filannoo kanatti ebalutu mo'ate yookaan injifateedhanii barreessuun seeraan ala akka ta'e, akkasumas dhorkaa fi yakka akka ta'e, namoonnis gocha kanarraa akka of qusatan hubachiisanii yookaan akeekkachiisaniiti kan isaan jiranii. Galatoom, Habtaamu. Atillee galatoom. Dhaggeeffattooteen amma oduu gaggabaaboo addunyaa isaniif dhiyeessaa. Jalqabaanii paarlamaan Swiiden ministeer muummee biyyattii Isfaan Lotviin amantaa irra dhabuun aangoo irra buqqisuuf sagalee kennan. Seenaa Swiiden keessatti yeroo jalqabaa fi ministeerri muummee himata amantaa irra dhab jedhuun aangoo irra buqqa'an. Injifannoo garee Taalibaan kan dhiyeen kana hordofee waraanni US Afgaanistaan suut gadhiisee ba'uu danda'u himan ergamtoonni UN biyyattiitti. Dhiyeen kana gareen Taalibaan naannoo 50 to'achuu kan himu rakkoon nageenya biyyoolaatti akka faca'uu danda'u ibsan. US guyyaan waraana isaanii guutuutti bahan Fulbaan 11 ta'ullee adeemsi jijjiiramuu danda'u himan. Manni amantaa bataskaanaa seer namoota saal wal fakkaatu jidduutti saal qunnamtii raawwatan jibbirraatti mormii dhageessisan. Seerri kun kaa'ammaa man maree Xaliyaanatti dhagahamaa jiru hawaas kan irratti miidhaa geessisaa jedha. Dabalataan bilisummaa amantaa ka dhorkuu jedhu. Mootummaan Gaboon biduraa ka Afrikaa keessatti qusannaa bosonaaf badhaafamte. Gaboon doola miliyoon 150 waggaa 10 keessatti argachuuf deemti. Keenyaan doozii 300,000 ka talaalii COVID-19 Denmaark irraa argatte. Kun diqqeen tallaalii ka biyyattii kee jiru gargaaruuf deemaa jedhan. Ammaatti namoota miliyoona oliitti tallaalii argate Keenya keessatti. Lol jabaa guyyoota afran dabran kaaba Maqaleetti geggeeffameen injifannoowwan jajjabaa argachuu humni TPLF beeksise. Lol kanaanii magaalota xixiqqoo kaaba Tigraay to'annoo jala oolchuu fi loltoota raayyaa ittisa biyyaa hedduu booji'uu himan. Raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa dubbii sobaatii jedha. Beekaa Toomaa gabaas qaba. Lafa gaarreen itti heddummatu kaaba lixa magaalaa Maqalee qollaa Tambeen jedhamuun beekamutti guyyoota afran darban lola jabaa godhameen booda injifannoowwan gurguddaa argachuu raayyaa ittisa Tigraay jechuun kan of waamu humni TPLF hime. Humna kana paarlaamaan Itoophiyaa shororkeessaa jedhee labseera. Akka qondaaltonni TPLF jedhaa jiranitti, lola guyyoota afran darban taasifameen raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaarra miidhaa hedduun ga'eera. Loltoonni hedduun ajjeefamanii, hedduun ammoo booji'amaniiru jedhu. Dubbii himaa TPLF ka turan obbo Geetaachoo Raddaa dhaabbileen deeggarsaa loltoota booji'amaniif nyaata dhiyeessuun akka nu gargaaran jechuun Tiwiitarii isaanii irratti barreessan. Lola taasifameen Addigraat dabalatee magaalotni kaaba Maqalee akka Wuqroo, Fireewayinii, Haawuzeenii fi Agule jedhaman to'annoo jala galfachuu humnooti TPLF ni himu. Magaalaan Wuqroo Maqalee irraa kiiloomeetira 40 qofa fagaattee argamti. Raayyaan ittisa biyyaa magaalota kanneen gadi dhiisee gara Maqalee godaanaa akka ture jiraattonni ijaan argan BBCtti himaniiru. Raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa garuu wanti qondaalonni TPLF jedhan kun guutummaatti sobaa jedha. Dhimma kana irratti ka dubbisne dubbi himaan raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa Koloneel Geetnet Adaane akkana jedhan. ሰሞኑን እንደሚታወቀው ሀገራችን የምርጫ ጉዳይ ነበራት። Tibbana Itoophiyaan dhimma filannoo irra jirti. Kana gufachiisuuf, dhimma hidha haaromsaas gufachiisuuf shororkeessaa akka ta'e TPLF fakkaattota isaa waliin ta'uun gocha shororkeessummaa ololarra darbe milishaa fi ijoollee sammuun hin bilchaanne of jala hiriirseen sochii gochaa ture. Naannoo qollaa Tambeen jedhamu walitti dhukaasuun tureera. Haa ta'u malee, raayyaan ittisa biyyaa haala amansiisaa ta'een tarkaanfii fudhateera. Miidhaa jabaas qaqqabsiiseera. Jala muree kanan sitti himu, gandi tokko yookiin magaalli tokko ka isaan to'atan hin jiru. Loltoota hagana boojinee, jeneraal Ebelu jedhamu, koloneel Ebelu jedhamu ajjeesnee qabne kan jedhan soba. Sobni isaanii dhuma hin qabu. Haguma isaan soban jala deemnee deebii kennuun nuffisiisaadha. Garuu kana hundeerraa dhabamsiisuuf warri ijoon qabamuu qabu jennee opereeshinii itti fufneerra. ዋነኞቹ መያዝ መቻል አለባቸው የሚል ስላለ ኦፕሬሽኑ ቀጥሏል። Dhaggeeffattootni, nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebanaa hangafamaa dambulaa.